بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، daawwattoota keenya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa'ee kabajaa qur'aanaa haasaa turre sagantaa dabre keessatti har'a samma ta'e sanumarraa insha Allah kan itti fufnu taha. Jijjiiramni qur'aanaa jireenya keessatti fiduu danda'u maali kan jedhu hamma ta'es ilaallee turre, kunis kabajama isarraahi. Kabajaa qur'aanaa waan ibsu keessaa inni tokko Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaafa qur'aanni bu'uu jalqabe jinnii ol baatee wal yaabbattee haala saniin waan ol jiru san dhaggeeffattee saharaadhaan warra saharaan wal quba qabdu sani Rabbiin karaa jalaa cufe. Ummata jinnii kanatu walirra bahaniituma waan olirraa gad ergamu dhaggeeffatan. Dhufaniiti saharaa isaanii warra saahirtootatti waa himan. Dhugaa takkatti himaniiti 99 ammoo itti sobanii deemanii jedhan shayaaxiinoonni jinniidha jechuudha. Akkasitti booda jarri shuhubiidhaan lolamuu jalqabanii jennaani waan argametu jira jedhan isaan. Waatu argame malee akkanaan waa wanni amma akka ol hin baane nu taasisu kun silaan argamu lafa tana waliin gahaa waliin jedhan jinniin jechuudha. Deemanii garii gara Makkaa kanarra dhufeeti istamacuu ila tilaawati rasuulillaahi alayhi salaatu wassalaam. Tilaawaa ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam dhaggeeffatan. Hoggaa kana maal jedhan? Amsituu mee cal jedhaa waliin jedhan. Dhaggeeffatanii hubatanii kana jedhanii hubatanii islaamanii deeman jechuudha. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن يا نبي ربي وحي النتي قدام جديني جدين ربي سبحانه وتعالى نبي ساتي ما جد النسان فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. فقالوا نجد النسان إنا نتي سمعنا دغيني قرآنا عجبا كتابنا ما دينكسيسو دغيني جد النسان يهدي إلى الرشد qajeellumatti kan nama qajeelchu waan gaariitti kan nama qajeelchu san dhageenye jedhani fa'aamanna bih walan nushrika birabbina ahadaa jedhan. Nuti dhageenye kitaaba ajaa'ibaati qajeellumatti nama qajeelcha isatti amanne baada kana Rabbii keenyatti nama tokkollee hiriyaa hin goonuu jedhan jechuudha. Suuraa suuratul jinni jedhamu Rabbiin sababaa kanaani buuse. Qaaluu ansituu mee cal jedhaa waliin jedhanii falammaa qudiya wallaw ilaa qawmihim munziriin. Deebihanii qur'aana kana fixanii xumuranii dhaggeeffatanii jennaan gara ummata isaanitti deebihaniiti ummata isaaniitiif diniinuu jalqaban. Yaa qawmanaa innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusaa. Yaa qawmanaa jedhaniin yaa ummata keenya innaa samicnaa nuti dhageenya jirra kitaaban kitaaba tokko unzila min bacdi Muusaa baada nabi Muusatii baada Tawraatitii kitaaba buufame tokko dhageenye jirraa jedhaniiti akkasitti ajiibuu daacii Allah seenan dheertudha. Waamaa Rabbii kan isin waamaa jiru kana eeja'aa fudhadhaadhaa jedhanii fata'atharat iljinnu bihaadha alqur'aan. Qur'aana kanaan jinniin diddiiramtee kara haqaatti qajeeltee ummata isaaniitis gara haqaatti waamuutti saaruu ducaatan. Ducaatota ta'anii deebi'an ikhwaanii. Kun egaati jarri hoggaa qur'aana ofii isaaniitiif hoggaa wasafan qur'aanan ajabaa jedhan. Qur'aana nama dinqisiisaa ta'e akkaan nama dinqisiisu waan inni ittiin nama qajeelchu akkasuma immoo ibiddarraa bilisa ta'uudhaaf namni barbaadu kitaaba kana qabatu akka qabu haala saniin hubatanii ibsanii deeman. Ergamaa Rabbii biras dhufanii fastamacuu ilaa qiraa'atii qiraa'aa ergamaa Rabbiitis dhaggeeffatanii waa tokko tokkos ergamaa Rabbii gaafatanii amananii haala saniin deemanii jiran. هل غير القرآن حياتك؟ قرآن jireenya kan keemmoo sitti garagalee ati dubbiftee diddiiree jira moo hin diddiirre? Maal jedha Waa'ee kabajaa Qur'aanaa gaafa ibsu Shaaxibiin rahmatullahi ta'ala alayhi, إن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. كتاب ربي يكون كتاب نمني اتين أفقه كان اسم لي كتاب برادة سم بربات شفنا كتاب أكسيت خير جليس الرجال نممو أنيسة كان كي كان شرتا كان كي سبازو لا يمل حديثه ودون سادة كان هنفمن كان هنفتمن وترداده يزداد فيه تجملا. إسد الديبسو نمو نمد الديبسو سن كيستي مال إساف دبلا جمال يوكا بريدوم إساف دبلا جتشو الكتاب لكم. دوب قرآن كان مئة كان نمني أم دنده من عاش القرآن نما قرآنا جرات نما أكا قرآن نجر سنت جرات سنتو اتين قرن أودنده. والله قرآن يكون نعمان نعمان إسام بودا نعمان تكلم يرتو ربيني كتاب بوسو إزاتني أفقلته فتجرا حمد نفسه وفي إزات ربي أفقلته فت لأنه نعمة ما جنان نعمة وأنت هيف. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله قالني كان ربي كان الله تي إذا كمي الذي أنزل على عبده الكتاب كان كتاب إساء كان قبرتش إساء محمد الرتب بوسسني قالني كان ربي سنيتي جئت ربين كتاب بوسو إساتني وفي إساتي ربي أفقلته فتي مالجل. أليس هذه نعمة؟ أليست هذه نعمة؟ توني نعمة قدون أمتي كتابك أنا ربينو نعمة جئني جرى ما أنت بنعمة ربك بمجنون. نعمة سنيوليك الرب سبحانه وتعالى نبي محمد فكنه تقول لنجرتو كانت تنقطعت. وكان يتشوق إلى الاستماع إلى وحي يأتيه وحي إسان تلفو رجفته لفرجمان ربي صلى الله عليه وسلم أكان إجتاتورا اتجمداتورا الرسول عليه الصلاة والسلام. قافا وحي بؤوني نما بوتشي ستجرى بؤون أبون قافتكو بعد أرجمان ربي عليه الصلاة والسلام آخرا ديمانيه أبو بكر في عمر تمال والإنجدن انطلق بنا إلى أم أيمن إلى أم أيمن نزورها كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها. ميكا ديمي جدني هنديمنا قرأ أم أيمن ديمنا أم أيمن الحبشية كان بيا بشرة تاتسن بركة جتشو كان بيكمتو قدفتو إرجما ربي عليه الصلاة والسلام. إرجما ربي عليه الصلاة والسلام قاف جرين ينجرم سني ديمني إسي زياراتنا كان أبو بكر عمر مالجده ينطلق بنا إلى أم أيمن نزورها كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها. ميكا إنون ديمتي أم أيمن برأنيتي إسي زيارة أقوم إرجما ربي صلى الله عليه وسلم إسي زيارات رمسنتي ديمني إسي زيارة ميكا إنون ديمي جئن كأنيتي ديما ديمني جناني. فلما دخل عليها إستي سيرني جنان بكت مبوتش جناني ما يبكيك ما تسيبوتش سسي أما تعلمين أن ما عند الله خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم سير كما ربي تبع عليه الصلاة والسلام واني ربي إسابر إسان فجرو ثوابري إسان ربي براقبا سني كدنيا تنرتي تنجرا تمسن الرأكج آلاته هم بيتو هي جدنين. قالت بلى لكن نبيك جتن ولكني أبكي لأن الوحي انقطع من السماء. قالوا أني وننبوه في جتن أبكي ننبوها لأن الوحي انقطع من السماء وحي سمير راجتو صنيفا بوها ملي وامبراتي في متيت ومني جرين سمي وكمو إرقا سمير رابو سنين عالم علوي كيس جرا لفجرا ملي إسان سمير رجرا مني سو مالف بوجه وحي قم تجيته فنبوه ملي وامبراتي في متيته فهيجتهما على البكاء بوهي جرت إسان ككافته فجعل يبكيان معها إسانس إسي ولي بوه تسينني جل حديثني كل وان كتاب رد بفنوبر وان جراتي أرقمي دبريجرو ولكنه صار غريبا في حياتنا وان سين تهيو أكسو ما نمني بريسمو جتشا برجع يجرموني القرآن الرافقات الراكن كيجو سنيفو إخواني رجعان قدور Namni kitaaba kana qabate duniyaattis aakhiraattis hin milkaa'a. Kitaaba kanarraa namni deebi'e milkaa'een jira, gammachuu keessan jira je'ee yaadus, namni akka isaadhaa shaqaawaa keessa jiru, namni akka isaadhaa hongina keessa jiru hin jiru. Kabajaa Qur'aanaa kana beennee Qur'aana Rabbii kanatti haa deebinu. Rabbiinis kan nu kabaju Qur'aana kanaan waan ta'eef jechuudha. Hattaa yakuuna hujjatan lana. Kitaabni kunis akka guyyaa qiyaamaa nuuf ragaa ta'us dubbisuudhaan, itti dalaguudhaan, xiinxaluudhaan, ergaa isaadhaa nama biraatti gahuudhaan gahee keenya haa taphannu jechaafi. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.